Nagaa nagaara caaluu nagaan waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu isa madda nagaa keenya ta'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa alfaa fi omeegaa ta'eef galanni isaaf haa ta'u. Akkuma viidiyoo irraa argitanii suuraa kanneen viidiyoo kanneen yeroo tokko tokko Yesuusidha jedhanii namoonni tokko tokko yeroo isaanii waan garaagaraatii fi maayitti bahe yookiin dhimma itti bahanii ilaalla. Ani already yeroo baay'ee karaa social media konkootiin ibsuuf yaaleera. Kun Yesuusii miti drama Yesuusin fakkeessanii hojjetanii malee Yesuusii miti suuraan qabu akteerota garaagaraatu filmii garaagaraa akka namootaaf galutti hojjetanii gaafa nuti jennu akkuma viidiyoo irraa ilaalaa jirtan kana yeroo baay'ee inuma dubbanna amma namichi kun achas bahee already mana sirbatti hoteela garaagaratti yeroo inni sirbu argas social media fuula social media irra deemaa ture. An kan jechuu barbaadu haala hundumaa keessatti gooftaan Yesuus Kiristoos barattoota warra jalqaba lafarra turanii warra hangafa lafarra turanii barattoota lamaan irraa kan hafe yeroo sana already yeroo inni fooniin biyya lafarra jiraate wanti akka irraa kunii qaroominni akka irraa kunii hin jiru ture. Garuu haala hundumaa keessatti gaafa suuraa kana Yesuusidha akkasiidha maalidha jedhanii baay'inaan dinqisiifadha. Yesuus Kiristoos suuraa lafa kanarratti inni keessa hin jiru. Kanaaf haala hundumaa keessatti already naannoo bara 2019 natti fakkaata akka Awurooppaatti ani Yesuusii miti Yesuus Kiristoos inni olii dhufaa already namichi tokko jechaa ture naannoo keenya keessa suuraa kankoo natti na waaqeffatinaa naaf hin sagadinaa isa mana keessan keessa baasaa jedhaa ture. Akkuma kana bara 2023 ani isa akka Awurooppaatti waan tokkorraa haala barruu garaagaraa irraa barreesseen ture. Garuu namni sin dhagahu haala garaagaraatiin waan garaagaraatiin waan hundumaa godhate kan akka gooftaatti illee ilaalu baay'eedha kan itti sagadanis baay'eedha. Waaqayyo isiniif haa dhiisu jechuun barbaada. Kanaaf kitaabni qulqulluun akkas jedha Yohaanis boqonnaa 28 kaasee amma 29tti jecha Toomaas gaafa lafarra gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fooniin lafarra jiraate jechanni Toomaas gaafate Toomaas immoo gooftaa koo waaqa koo jedheen. Yesuus ati waan na argiteef amante warri utuu hin argin amanan eebbifamoodha jedheen. Gaafii kana Toomaasitu Yesuus Kiristoos erganii du'ee du'aa ka'ee barattootatti mul'ate. Toomaas iddoo sani waan hin jirreefi gooftaa koo waaqa koo jedhee Yesuus Kiristoosiin akka inni gooftaati akka inni waaqa ta'ee in dhugoomseef. Yesuus Kiristoos akkas jedhe warri osoo ana hin argin natti amananii ati waan na argiteef natti amante waan ta'eef warri akka kiyyaaf kan keeti osoo hin argin natti amana waan ta'eef isaan kan eebbifaman haa ta'anii jedhee dubbata. Haaluma wal fakkaatuun iddoo kanatti barattoota warra jalqabaa irraa kan hafe Yesuus Kiristoos eenyuttuu mul'anne isa gaafa Damasqoo hojii ergamtootaa torbarraa kaaftanii amma 9tti gaafa laaltanii gaafa inni Phaawulositti mul'atu Yesuus Kiristoos fooniin miti kan inni maaliif na ari'attaa yaa Phaawulos yaa Saa'ol jedhee kan inni itti dubbateefi waan hundumaa keessatti gaafa sagalee duwwaatu Phaawulositti mul'ate malee Phaawulos Yesuus Kiristoos ijaan hin argine sagalee duwwaa ijaan arge. Kanaaf tokkoffaa Phexros boqonnaa 1:8 irratti kanaaf akkas jedha isin utuu isa hin argin isa jaalattu amma yoo isa arguu baattaniyyuu isatti amantu gammachuu ibsamuu hin dandeenyee fi ulfinna qabeessaanis guutamtaniittuu jedha. Warri osoo ijaan hin argin itti amantan warri Yesuus Kiristoosiin amantii duwwaan itti amantanii isa wajjin jiraachaa jirtan warri akka kiyyaaf kan kee warri kunii gammachuu ulfina daangaa hin qabneen gammadaniiru jedha. Akkuma kana lammaffaa Qorontos boqonnaa 5:7 irratti
nuyi amantiidhaan jiraanna malee arguunii miti jedha. Nuti waan hundumaayyuu taane isa jireenya deebi'ee jireenya bara baraan nu qopheessu sanii ijaan arginee miti. Waaqa ijaan mul'atus hin argine. Haala hundumaa keessatti amma yeroo baay'ee suuraa kana Yesuusidhaa jedhanii namoonni baay'een kufanii ka'uuf. Nuyi garuu isa waan hundumaayyuu amantiidhaan Kiristoos isa deebi'ee dhufu san malee lafa kanarratti Yesuus Kiristoosii kan nuti jennee qaqqabannu kan nuti ilaalu tokkoyyuu hin qabu. Kanaaf Yohaannis boqonnaa 1:18 irratti eenyuyyuu takkuma Waaqa hin argine garuu ilma isaa ilma tokkicha abbaa bira jiru sanatu isa beesise. Eenyuyyuu Waaqayyoon kana jedhanii fakkiidhaan ibsuun hin danda'amu. Kanaaf Qolaasiyaas boqonnaa 3:1 irratti erga Kiristoosii wajjin kaafamtanii waan gubbaa mirga Waaqaa iddoo Kiristoos taa'u sana jiru barbaadaa jedha. Yesuus Kiristoos lafa kanarra hin jiru. Kan gubbaa isa ol Waaqarra jiru san barbaadaa jedha. Haala hundumaa keessatti iddoo kam keessattillee lafa kam keessattillee kan nuti nuu dhufa jennee eeggan Kiristoos lafa kanarra sun taane ol Waaqarra abbaa wajjin isa mirga Waaqayyoo abbaa taa'e. Isa san deebi'ee akka inni dhufu isa san qofaa eeggan. Kanaaf Ibroota boqonnaa 9:24 irratti Kiristoos amma iddoo keenya bu'ee fuula Waaqaa duratti argamu samii seene malee iddoo qulqulluu kan harka namaatiin ijaarame isa fakkeenya iddoo qulqulluu kana dhugaa ta'ee hin seenee jedha. Isa waan hundumaa harka namaatiin hin ijaaramne osoo hin taane isa harka Waaqayyootiin ijaarame iddoo qulqullaasan isa inni bakka inni jiraatu akka nuti wajjin jiraannuu fi Kiristoos ol Waaqa. Kanaaf erga inni jedha hojii ergamtoota boqonnaa 1:9-11tti erga inni waan kana dubbatee booddee utuma isaan ilaalanuu ol fudhatame. Eenyu? Yesuus Kiristoos. Uduu isaan amma waan hundumaa ija isaanii ol fudhatanii ilaalaa jiranii Yesuus ol fudhatame. Duumessi ija isaanii duraa ni dhokse. Eenyuun? Yesuus Kiristoosiin. Yeroo inni ol ba'aa turettis utuma isaan xiyyeeffatanii gara samii ilaalaa jiranuu namoonni uffata adii uffatanii lamaan isaan bira dhaabbatanii akkana jedhaniin, yaa namoota Galiilaa, isin maaliif as dhaabbattanii gara samii ilaaltu? Yesuus innumti isin bira samitti ol fudhatame kun akkuma isin utuu inni samitti ol ba'u argitan kana deebee ni dhufa. Isuma amma akkuma inni samii ol ba'e kanatti ergamaan Waaqayyoo namoonni uffata adii uffatanii ergamaan Waaqayyoo namoota fakkaatee gorra Galiilatti Yesuus Kiristoos akka isin amma ija keessan duratti ol ba'e kana deebee gara biyya lafaatti dhufa. Kanaaf deebee nuti abdiin nuti qabnu isa du'ee du'aa ka'ee mirga Waaqayyoo abbaa taa'ee deebi'ee nu fudhatu jennee kan nuti jireenya bara baraatiif isa eeggachaa jirru idaayyichi keenya Kiristoosidha. Kanaaf waan hundumaa keessatti isa kana duwwaadha Yesuus Kiristoos kan nuti amannu ka ijaan hin argin, kan kana jennee hin qaqqaban, kan kana jennee waan hundumaayyuu hin jenne amantiidhaan wanta ijaan hin argamne akkuma lamaffaa jalqaba dubbachaa turre. Akkuma jalqaba dubbachaa turre, akkuma jalqaba haasaa turre waan hundumaa keessatti lafa hundumaa keessatti lamaffaa Qorontos boqonnaa 5:7 irratti kanaaf karaa hundumaan Qolaasiyaas boqonnaa 3:1 irratti kanaaf akka jedhe erga Kiristoosii wajjin kaafamtanii ol Waaqa mirga Waaqayyo iddoo isa taa'u sana ni barbaada. Iddoo isa Waaqayyo taa'u sana iddoo inni jiraatu taa'u sana isuma wajjin jiraata. Karaa kamiiniyyuu iddoo kam keessattillee lafa kam keessattillee nuti abdiin keenya kan nuu dhufa jennee eeggan kan waan hundumaayyuu ta'e kan waan hundumaa keessa abdiin isaa kan shakkii tokko hin qabne isa mirga Waaqayyo abbaa taa'e isa deebi'ee dhufu isa deebi'ee nu fudhatu isa kana abdiin keenya Kiristoosin nuti beekna. Kanaaf tokkoffaa Ximaaxoos boqonnaa 6:16 irratti kan hin duune isa qofaa jedha. Ka'een maal hin taane kan hin duune isa qofa inni ifa namni tokkoyyuu itti dhiyaachuu hin dandeenye keessa jiraata eenyuyyuu isa hin argine.
Na qalbeeffadha. Eenyuyyuu isa hin argine, isas arguus hin danda'u. Ulfinnii fi humni bara baraa isaaf haa ta'u. Ameen. Tokkoffaa Ximaatewos boqonnaa 6:16 eenyuyyuu isa arguu hin dandeenye. Eenyuyyuu isa hin argine, isa arguus hin danda'u. Ulfinnii fi humni bara baraan isaaf haa ta'u. Ameen. Isuma kanaaf haa ta'u. Kanaaf tokkoffaa Phexros boqonnaa 3:22 irratti Kiristoos samitti ol bahee mirga Waaqaa jira. Eessa jira Yesuus Kiristoos? Warra hindu achitti hafe warra jedhanii Yesuus Kiristoos samitti ol bahee mirga Waaqaa jira. Ergamoonni Waaqaa, aangaa'onnii fi humnoonni hundinuyyuu isa jalatti bulu. Eenyuun jalatti? Bishaan itti dhugu Yesuusiin jalatti bulu. Yesuusiin jalatti kufanii isaaf sagadu. Isumaaf gadi jedhu. Baay'ee kan na dinqu waan hundumaan jenne Kiristoos samitti erga ol bahee mirga Waaqaa jiraa jedhe. Ergamoonni Waaqaa, aangaa'onnii fi aangaa'onni humnoonni hundinuyyuu isa jalatti bulu. Ergamoonni Waaqaa iyyuu isa jalatti bulu. Isumaaf gadi guggubu, isumaaf hojjetu, isumaaf sagadu. Saganni kan maleef, kabajni kan maleef, ol'aantummaan kan maleef, ulfinni kan maleef, cincaan kan maleef, bara baraan mo'uun kan maleef, waan hundumaa keessatti isa karaa hundumaan iyyuu mirga Waaqayyo abbaa taa'e. Furtuu bara baraa isa deebee dhufu, isa kophatti isin dhiisu, anammoo deebiinaan gara kootti isin fudhadha. Inni jedhe abdiin keenya inni bara baraa isa kana. Isa lafarraa suuraan isaa akkana. Suuraan isaa isa kana jennee itti sagannu tokko yoo hin qabne hin gowwoominaa. Yesuus hin deebi'a, hin dhufa, dhufee ol nu fudhata, gara ofii isaatiitti ol nu fudhata. Hin raafaminaa haala hundumaa keessatti. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu haala hundumaa keessatti. Inni Waaqayyo Waaqa hinaaffaati suuraa garaagaraatiif hin sagadin, waan qirixameef hin sagadin inni jedhu isa akkanaati. Irraa of eeggadhaa. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Ergaa kana namootaaf sheer godhaa. Gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Shaaloom. Abbaan nagaa inni ta'e Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hamma dhuma barichaatti isin wajjin haa ta'u. Ameen.